Soomana kana keessa qabxiiwwan nu barbaachisan waanuma muraasa waan tokko tokko kaa'uun barbaachisan. Awwal hamasaa qabxii 10 gaggabaabduu namni hundi fahamuu qabu, bakka jirutti walii dabarsuu qabu, ji'a Ramadaanaa kana keessa waan barbaachisan waliin kaasa. Inni jalqabaadha, jiini Ramadaanaa kana gaafa dhaqneetiin irra seennu an nastaqbilahu bihamdillaahi azza wa jalla. Rabbiin faarsuudhaan Ramadaana kana simachuudha. An ballaganaa shahra Ramadaan al-mubaarak. Inni lammaffaadha, ji'a Ramadaanaa kana liyakun Ramadaanuka fursatan littaghyiir. Qabxiin sadaffaadha, ji'a Ramadaanaa ji'a kabajamaa kana keessatti kamaa na'raf yani kamaa na'rif wa na'lam wa ya'lam al-jami' hundi namaa akka beeku jiini Ramadaanaa maali yoo jedhame amma namni hin deebisu. Shahru Ramadaan, Ramadaan shahrul Qur'aan hunduma keessantu deebisaa jechuudha akkan amma hubadhutti. Ar-Ramadaanu shahrul Qur'aan. Na'am shahrul Qur'aan. Na'am shahrul Qur'aan. Ee, ji'a Qur'aanaati jiini Ramadaanaadha. Qabxiin afuraffaadha, iyyaaka an takuuna mimman ja'ala nahaara ramadaanihi nawman wa ghafla وليله سهرا على معصية الله عز وجل. أوصيكم بكثرة الإنفاق في رمضان. جاء رمضان كيسا waa kennachuu heddummeessa. Keessaan qabxii jahaffaa irratti haasofnu, iyyaaka an takuuna mimman yufxiru calaa sakhaxi illaahi azza wa jalla. Rabbi sodaachuun nurratti haa jiraatu, nama dallansuu Rabbiitti faxaru Rabbi nun taasisin. Ka torbaffaadha, uusiikum bil iktaari min addu'aa'i fi Ramadaan. Torbaffaa irratti wannan amaanaa isinitti dhaamu, lubbuu kiyyaafis dhaamu, ji'a Ramadaanaa kana keessa du'aa'ii haa baay'isu. Ji'a Ramadaanaa kana keessa wanni guddaan tokko kan nurraa barbaachisu, an wasiyyaa isiniif godhu, yoo danda'ame ahdaafa kaayyoo keenya keessa ziyaarati baytillaahi alharaam, mana Rabbii zayyaruudha. Umraa gochuudha. Adaa'il umraa. Umraa ofirraa geessisuu. Inni qabxiin saglaffaadhaa, wannan isin yaadachiisu waan silaa jalqabarra haasa'amu garuu tartiibumaaf qabxiin saglaffaadhaa, waan nuti irra Rabbirra hawwinu sunis maal jennaan, tadakkar, yaadadhu. Qabxiin saglaffaa, yaadadhu bi'anna lillaahi cutaqaa'a min annaari wadhaalika fi kulli layla. Ka 10ffaa fi ka dhumaadha, يعني أوصيكم بكثرة حضور مجالس الذكر، bakka Rabbi itti yaadatamu taa'a. Dhageessanii, 10ffaatti ji'a Ramadaanaa kana keessa yeroo kaanis keessattuu ji'a Ramadaanaa bakka waa'ee Rabbii itti dubbatamu taa'a.